Audio Jungle. Rabbii sodaattu intala gartee diin qabdu gurbaan tokko argachuun gammachuu duniyaa tanarraa ijee. Qaala ni jee rasuulli maal jee addunyaa duniyaan tun jee rasuulli mataa qananiidha jee. Wa khayru mataa'i duniyaa irra caalaan qananii irra gaariin qananii jiruu duniyaadha almar'atu saalihaa. Audio Jungle. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa nama haala gaarii qabu, nama diin qabu, nama haala gaarii qabu akka heerumtan shari'aan islaamaa isin kakaasti. إن شاء الله بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما اللي ولد ديبني وني خيس جرو أكاتا جرين جارسة في جارتيتي إن شاء الله تعالى. رسول ربي صلى الله عليه وسلم حديث قرتي أبي هريرة وديس خيستي عن أبي هريرة رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لقرتي رسول ربي نجي نمني مؤمنا انت لمؤمنا هنجبين تقيسني لا يفرق مؤمنا مؤمنا akkana jechuun abbaan manaa haadha manaa hin jibbin, innillee mu'mina islaama isiillee intala islaamaa takka hin jibbin. Haya in kariha minhaa khuluqan yoo isirraa xabi'aa takka jibbe radiya minhaa aakhar tabiraa irraa jaalataa. Isini galee albughdu bayna zawjani farkii san gartee hiikee jidduu jaarsa fi jaartii wal jibbaa uumamtu farkii jechuudha. Saniifuu wal hin jibbinii jee. In barbaachisu gartee abbaa manaatiif haadha manaatti waa hunda keessatti aaruun maaliif dallansuun shayxaanarraayi. Yoo ka guyyaa hunda aaraa jirtu taate booda gartee hamtuu isin jidduu seenee adda isin facaasaa. Akkasumatti gartee hadiisa biroo keessatti rasuulli keenya waan jee Abi Hureyra irraa odeeffame akmalul mu'miniina iimaanaa irra gartee guutuu iimaana kan ta'e nama mu'minarraa ahsinuhum khuluqa nama gartee haala bareedaa qabu gartee jee rasuulli rabbii sallallahu alaihi wasallam. Wa khayrukum khayrukum linisaa'ihi namni gartee irra caalaan keeysan ka gartee haadha mana isaatiif irra caalaati jee. Nuti nuuf fakkaataa hin jiru. Namni gartee haadha manaa isaa cafaquun waan gaarii na tuffattee jaa barra yoon arra isii tanan cafa'ine na tuffattee jaa. Duuba tuffii miti haadha manaa gartee isaa cafaquun na tuffatte jee cafaquun arraan tana xiqqeenya malee guddinaa miti. Zamana ammaan tana zamanni zamana gartee akka durillee miti zamana gartee wanni hundi teekinooloojiin guddattee waa hundaan gartee amma wanni hundi ragaan deemu gartee saniifuu dhiirti teenya jarjaruu hin qabnu jechuudha. Saniifuu irra caalaan keessan jee rasuulli rabbii sallallahu alaihi wasallam irra caalaan إيمانا أن من كمال إيمانه هو من حسن خلقه مع جميع الناس نما هندا ولينو حال بريدا قباچودا جه إيمان نساء غوتو وندي تاون نمني tokko gartee imaan isaa guutuu ka jennu nama gartee haala gaariidhaan xabiyaa bareedduudhaan nama waliin jiraatu je. Ammas eeganaa ammallee irra caalaan nama irra caalaa gartee nama haadha manaatiif ta'eeti gartee haadha manaatti gartee irra caalaatii jee gartee. Saniif obboleeyyan kiyya haadha manaati wajji namni gartee hamaan namaa jechuun irra hamaan namaa nama gartee warra isaatiif khayrii hin kennu falaa khayra lahu finnaas oo waan jaan gartee namni namaaf gartee namni warra isaatiif haadha mana isaatiif khayrii hin qabne toltuu hin qabne nama biraatiif illee gartee toltuu hin qabu. Saniif obboleeyyan kiyya gartee dubartiin tun soba feeti, dubartiin tun tooftaan bulchan, dubartii tana gartee humnaan illee hin bulchan. Hadiisa gartee rasuulli rabbii sallallahu alaihi wasallam innal mar'ata dubartiin khuliqat min dil'in cinaacha gartee jallaarraa uumamte je gartee rasuulli keenya sallallahu alaihi wasallam dubartiin tun cinaacha jallaarraa uumamte. Fa in aqamtahaa gartee isii tanan diriirseetteetuma ati yoo hafiidu taate isii tana gartee numa cabsite jee gartee. Cabsuun isiidhaa maali jee? Xalaaqa. Si galee irra gartee jallaan cinaachaa irra cinaacha ol aanaa kana. Si galee irra jallaan cinaachaa cinaacha ol aanaadha. Isiin kanarraa uumamte nin qajeelchettee yoo deemte naasirraa'uu qabdi gittir nama gartee na xabiyaa akkanaa naa qabaachuu qabdi. Tooftaa haala bareedaa gorsaan sobuudhaan akkuma gartee ilmoo teessan xiqqoo sobdanitti dubartii tana gartee yoo gartee sobdee sobdee hoggansi hin jiru sobati dubbachuu miti. Si galee haala gartee xabiyaa gaariidhaan isii tana gartee akka isiin sirraa gammaddutti waliin taphachuudhaan waliin gartee qoosu qoosallee jaarsaaf jaartii gidduutti qoosa haaraam hin qabne ka gartee nama wallakkafuu hin ta'in humaa rakkoon qabachuu. Isii gartee nan diriirseettee yoo deemte abadan siif hin diriirtu. Yoo ati gartee haala gaariin qabatte malee. Si galee saniifuu dubartii teessan gartee isii tanarraa gartee xabiyaa takka yoo jibbite akkuma gartee ergamaan Rabbi sallallahu alaihi wasallam xabiyaata biraa irraa jaalatte akkuma Rabbi illeen Quraana keessatti dubbate jechuudha. Saniifuu nuti gartee diriirsuudhaaf duraanuu jallina cinaacha jallarraa uumamtee jee diriirsuun isiidhaa haala gaariidhaan shufeerri manaa si shufeera manaa taatee deemuudhaan yoo ka qajeelchu taate malee gartee humnaan si galee humnaan gartee dubartiin bulchaa je'ee namni deemu ifumarraa gartee dubartii tana addaan baha malee humnaan gartee bulchuu hin danda'u jechuudha. Akkasuma gartee dubartii teessan gartee haqa isiin isinirraa qabdu guutaafi haqni gartee isii guutuun haala jireenyaa keessan gartee waan ifii nyaachurraa ni nyaachista waan ifii uffatturraa ni uffista ammallee isii tanaaf gartee yaaddahu haadha manaa kee kana gartee yaada bareedaa isii qabaachuun isii gammachiisa. Si galee ammallee gartee isii tanaaf gartee tola ooluun isii tana gammachiisuu dubartii tana gartee jecha keessattillee irratti hin jabeessan. Wayita waliin jiraatanillee rasuulli keenya sallallahu alaihi wasallam irraa laaffise waliin taphatuu ture. Isaan kana gartee waliin taphata. Isaan kana gartee kalaama gaggaarii ja'an. Isaan kana gartee mana keessatti Rasuulullahi sallallahu alaihi wasallam maal dalagaa ture jennaan Aisha ummahatul mu'miniin kaana fi mihnati ahlihi. Rasuulli keenya sallallahu alaihi wasallam mana isaa keessatti gartee gargaarsa haadha mana isaa gargaaruu ture. Kophee gartee yoo dhootellee ni hodha. Meeshaan yoo jiraatellee meeshaa ni dhiqaaf. Akkana jechuun Allah sheekha arra dogongortan ustaaza dogongorte hay dubartiidha meeshaa mana keessaa dhiqee jechuun barga matarra nu baasi tuffatte nu tuffa akkasiin nu tuffatu akkana jeenaa sheekota nama ja'u jira akkas jechuu miti. Isii waliin gartee rasuulli Rabbi sallallahu alaihi wasallam waan inni godhe gartee ni goona. Isaanii waliin taphatuu ture. Isaanii waliin qoosuu ture rasuulli keenya sallallahu alaihi wasallam nuti gaawaa isarra hin caallu jechuudha. Namni gartee haadha manaa waliin qoosuun waliin taphatuun maal jeen hadiisa keessatti saabticha kaaniin intala gartee bikiraa fuudhi jeen si wajjin tatabbattu tulaa'ibuka wa tulaa'ibuha tasi taphachiistu ta wayitaati dhufte gartee weelkaam seeni abbaa mana kiyyaa siin jettu. Kana gartee dhiiraafi dubartiinis akkasumatti haqni gartee jaarsi isinirraa qabu yoo gartee jaarsi keessan isin bira hin jiraanne lubbuu teetii fi qabeenya isaa tiisifu kullukum raa'in cufti keessanuu tiisiteedha jee wa kullukum mas'uulun an raa'iyatihi waan rabbiin tiisitee irraa godhe irraa abbaan manaa ala isaa deemee hojjatee laffa'ee hurkaa isaa facaasee fidee isin masruufuun dirqama isaati. Achilleen akkuma inni gartee isin yaaddootti mana keessa yaaddottee mana isa bareechitee ilmaan isaa bareechitee qaama kee haraam irraa tiiffattee waan abbaan manaa kee hin feene si galee waan abbaan manaa kee hin feene irraa fagaattee mataan kan kee dubartiin. Taariika tokko keessatti dubartiin gartee ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam dubartiinis mataa jabaachuu dubartiinis jaarsa tuffachuu dubartiinis jaarsa jaalachuurraa jaarsa gartee si jaaladhu ja'urraa jaarsa gartee wayita dallante gartee waan xiqqoof guddootillee dallantee dallansuu guddoo keessa seenuu hin qabdu qabbanaa'uu qabdi if qabbaneessitee taragaaggaatee suuta jettee waan gartee deemtuuf san hunda mariidhaan Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa wa amruhum shuuraa beynahum jee jidduu keessa gartee jidduu sahaabaa fi ergamaa Rabbi kawaahiin itti ba'u jidduu isaanii immoo wal mari'achaa turan. Abbaan manaa waan takkan isin hima, abbaan manaa keessanii fi haati manaa marii qabaachuu qabdan. Yeroo mariidhaa kateessanii suuteettanii walit dallantanillee osoo hin dallan suuta abbaa manaa kanaa wajji mari'attan. Mee abbaa manaa kiyya maaltu sirraa irraate, rakkoon tee maali, maaltu gartee si dhibaa jira jettee, hojiin akkami, isa kana gartee aantummaa rahamata isaa qabaachuu, isaaf rifatu, isaaf yaaddahu garsiisuu qabdi jechuudha. Yoo isiin akkana hin garsiisne taate, abbaan manaatillee jaartii isaa tana gartee abdii irraa murachaa deema jechuudha. Maaliif akka shari'atti yoo laalle, rasuulli Rabbi sallallahu alaihi wasallam osoo gartee sujuudni ka ilma namaatiif malu taate akka haati manaa abbaa manaatiif sujuudduun ajajaa jedhe. Ati gartee yeroo gartee heerumtee manaa baatu qaalii jaarsa keeti, amiira keeti, qaalii isaa godhutti Rabbiin si ajaja. Qaalii nama tokko sirra hin jirtu, haadha fi abbaatu ibin sirra hin jirtu. Qaalii abbaa mana keetii goote jechuudha. Abbaan manaa yoo hirribaaf si barbaade qophoottee bareeddee akkuma gartee inni sirraa fedhu, yoo ati hin bareedin namni nama fedhu hin jiru. Yoo ati gartee tottolfattee bira hin taa'in dhiirti nama feetu hin jiru. Kun mistira dhiiraati. Tottolfattee bareeddee abbaa manaatiif akka gartee isa gammachiisutti, isa gammachiisuu danda'utti isa kanaa hojiitti dhiyaatti. Maaliif hadiisa keessa waan jiru, abbaan manaa hattaa osoo isiin qibaaba eelee gartee buusu jirtu yoo yaame, gartee haajaadhaaf si barbaada jeen, dhuftee waliin gartee haajaa san baasuun dirqama isirra jiru. Akkasumatti ammallee osoo abbaan mana isii biyya jiru ka safara hin deemne, soomana soomanaa gartee soomanni silaa sababa guddaa qabaami, soomana sunnaadhaa isaan mari'attu malee hin soomantu. Itti haajamuun ni mala jettee shari'aan. Si galee miila kee kana jalaan, abbaa manaa kee kana jalaan jannata seenta. Si galee intaloo takka abbaan manaadhaa hirribaaf barbaadee kadidde halkan san gartee hanga bari'utti malaayikaan Rabbi isii abaaraa bultii jedhe. Tana gartee gurra isin cala fudhadha. Warri gartee waan akkanaa dalaydan, warri abbaa manaa keessan ofirraa dallansiistan, araarfadha. Inumaa abbaan manaa yoo gartee ati itti dallantee osoo hin ta'in inni si inni balleessaa qabaateehu, abbaa manaa keeti intalti gaariin, intalti gartee Rabbi sodaattu harka isaa qabdee hanga ati gartee narraa jaalattuu nyaata nyaadhu, hanga ati narraa jaalattuu hin rafu jettee abbaa manaa araarfatuu qabdi jechuudha. Maaliif abaarsa malaayikaa jalaa bahuu danda'uu qabdi jechuudha. Saniifuu gartee dubartoonni keenya waan abbaan manaa hin feene, mee abbaan manaa maal hin feene? Mana isaa hayyama isaa malee gartee namni inni hin feene seenuu dhabuu. Namni gartee yaa hawaasa keenya dogongorri dalagamaa jiru, wayita namni dhiiraa, namni ajnabii tokko dhufee hulaa dhadha'e, abbaan manaa hin jiru, assalaamu alaikum jettee gaggeessuu qabdu. Seenii taa'imee haga dhufu, amma hojiirraa dhufaa jechuun sun dogongora. Keessummaa miti, bakka fedha irraa dhufu. Abbaan manaa kee hin jiraatu taanaan, abbaan manaa kiyya hin jiru jettee deebisuu qabdu. Waalaikum salaam, abbaan manaa kiyya hin jiru. Hogga inni dhufe deebi'a. Shari'a. Feetan jaalattan, feetan jibbitan, tun shari'a. Intala gartee saahiba hamtu yoo qabaatte, ka abbaan manaa hin feene, saahib nama kana hin saahibin jeeni, namni sun mana abbaa manaatti illee argamuun shari'a dhorkadha. Namni isa inni hin feene mana isaa seenu jechuudha. Saniifuu obboleeyyan kiyya ka dubartiidhaa, isinilleen qaalii gartee jaarsaa godhuun dirqama. Si galee akkasitti waliin bulan yoo qaalii isaa goote, yoo isa dhageesse, gartee waan haraamitti sin ajaju inninuu. Intaloo takkaattu haadha takkaattu intala kannate, intala isiitiif waan dhaamteef akka gartee intalti tun jireenya jaarsaa, akkaataa jireenya jaarsidhaa tolfattuu dhaamteef. Maal jetteen? Falaa yaraa minhaa illaa jamaalan, falaa yaraa minki illaa jamaalan, sirraa gartee bareedina malee jaarsa kan kee kun gizee hunda wayita si dhufe bareeddee, ilkees waakkattee, rifeensa isii tolfattee, wayita gartee mana ol seentu huccuu bareedduu uffattee, urgoottee jaarsa kana gartee eeguu qabdi. Maaliif dhiira kana gartee waan inni urgeeffatu waan funyaan hin seenuttu wanta jaa isa harkisa beeyte. Saniifuu inni urgeeffa isaaf gartee bareeddee eeguu qabda jetteen. Walaa yashtuma minhaa, walaa yashtuma minki illaa xayyiban. Foolee gartee urgooytuu malee sirraa hin dhagayinii jaarsi hankeetteen. Wayita gartee bakka hirribaattillee akka inni fedhutti toliif jetteen. Nyaatallee gartee wayita guutu nyaata jaarsa keetii nyaata bareeda ka inni gartee irraa gammadu kanniif jetteen haadha jaanii beeki. Ammallee waan gartee rakkoorra isa buusu waan isa cinqu waan qalbii isaa isa miidhu gartee ifirraa eegi jetteen. Ammallee waan gartee isa dallansiisurraa if eegi jetteen. Si galee akka gartee isaa babbareeddu akka gartee isaa urgoottee isa eeydu akka gartee waan isa cinqaa kalaama fofokkotaa isa gartee hin dallansiisinirraa if eeydu haati tun haadha ajaa'ibaatii himteef jechuudha. Ammallee waan jaarsi gartee irraa dallanu irraa fagaachuu akka qabdu kun gartee dhaamsi kun dhaamsuma shari'aati jeen. Saniifuu dubartoonni keenya gartee obboleeyyan kiyya rabbi isinirraa haa jaalatu. Viidiyoo tana eega dhageessan booda insha Allah abdiin qaba akka rabbiin nu qajeelchu. Viidiyoo itti aantu keessatti illee akkaataa gartee jaalala rasuulaatii fi warra isaan laallaa ammaaf insha Allah tana naa guddifadhaa viidiyoo tanatti hojjadhaa abbaa manaa keessan kabajaa haala gaariin wal mari'adhaa namni gartee yoo wal kabaje yoo wal mari'ate yoo gartee jaalala walii kanne jiruu dheertuu waliin jiraata. Haazaa wabillaahi tawfiiq wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Rabbii sodaattu intala gartee diin qabdu gurbaan tokko argachuun gammachuu duniyaa tanarraa ijee. Qaala ni jee rasuulli maal jee addunyaa duniyaan tun jee rasuulli mataa qananiidha jee. Wa khayru mataa'i duniyaa irra caalaan qananii irra gaariin qananii jiruu duniyaadha almar'atu saalihaa. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa nama haala gaarii qabu nama diin qabu nama haala gaarii qabu akka heerumtan shari'aan islaamaa isin kakaasti.